Seenuu seenuu. Waan afaan kana. Waan hin ta'in qabaa miidha isaa. Maali maal taate hoo? Namaa taataara. Hoomaan hin ta'in takka qabu. Sababni maali jira? Sababni guddaa tokkoon deemta. Aboo miidha dhiisa. Waa waa baduu si miti. Waa waa baduu si miti. Waa waa baduu miti. Mee anuma dhiisa isin. Maali Isin asirraa wal qixxaatti. Teessuma isaa wal bira qotte. Waan kanaan irraa cufaa na arsiti. Si dura dhageeffatu jirraa mi kan kan. Isiniif wal qixxaatti isin. Akka isaa wal bira qotte. Fayyaalee qabdaamee maal taate? Aboo fayyaalee maalii qaba? Rabbiin kun fayyaa nageenya Waan inni na godhe bantanii mettuma Rabbiin immoo waan inni na ta'e mettuma dhiisa. Waan inni itti jira waan amma jira wayii qabe. Itti qabe amma jira. Sitti jiru si jira Amma jira wayii qabe. Si kotti hin jiru. Si kotti hin jiru. Eessaan itti naa jira yeroo tana keessatti yeroo tana keessa namni fooqii ijaaree makiina lamaa sadiin bobbaafne maal itti naa jira? Fayyaa guutuu qabda. Fayyaa guutuu fayyaa na qofaa qaba biyya hundaa qaba warri Kan qabne hin jiru. kan qabne duuba kan qabne fi wayii tokko Akkami tokko. namni makiina bobbaasu jira namni. Hanguma kee kanaan jiru jiraanne. Yeroo ammaa tana keessa makiina bobbaasu jira je makiina. Yeroo ammaa kana kan hin Amma saayinni kiyya makiinaa afur bobbaasa. Saayiba kee bichaa Fooqii qaba fooqii. Saayiba kee bichaa ilaalii. Kan Asii gadii jiraa. Hadiisi mana dhiisa amma. Sirraa cufnaa duuba. Waa waan hin keessi jiru kan baramna. Amma jabana gootanii miti. Haa sirraa cufnaa qabe. Ajaa'ibuma yaa. Waan inni na godhe waan inni na godhe. Rabbiin immoo Mee na dhiisa. Rabbi qomatu dhufee ajaa'ibuma. Yeroo ammaa kana keessatti yeroo YouTube kiyya hisaaba eegaluu kiyya keessatti ani kaardii YouTube ittiin naqu maallaqan kaardii itti bitu dhabuun kun ni gara. Nuti bal'aa teenyee galata rabbii rabbi jira. Karaa Qabaanii rabbiitti jirama. Shukurii rabbii hanqanumaa jennee alhamdulillah. Taqabdu alhamdulillah. Taqaardii kisni dhufu. Aboo na dhiisa maaliif jaa miti. Akkaan keessi jiru hin beekani miti isin taraa. Namni waliin fayyaa guutuu qabdaa maal jedhaa? Kananarra laaltaniiti kana hojjechuuf jirtan. Yoo uffata suufoo uffachuu jirta maal? Rabbiin takanarraan kun si bitu isaa garuu. Ame maal gadii? Takanarraan garuu jira. Mee afaan kaadhu ta'e. Afaan kaadhu. Ta'e. Maaliin afaan kana? Akkasumas muunii kan jedhaa jala dhufti. Maaliin qabame maal qabaadheetiin maal irra shukurii kana? Mee maaliin qabame? Fayyaa guutuu qabdi. Mee tan maal? Fayyaa qabdu. Kana na qofaa qabaa nama jiru qaba. Kan qabne hin jiru. Hundi namaa olii gadi hin bobboo jira. Kan qabne ni jira. Kan waliin qabu sunoo. Kan miidhaa ati qabdu kan hin qabne ni jira. Fayyaa qabu, riskii qabu maal isaa godhu? Maal sunoo? Sama qoraa kan godhee yoo ta'u. Wal nun qixxeessina. Wal qixxeessine. Ee Haa jaarraa ajaa'ibaati. Mee afaan kaadhu kan jiru. maaliin qabaa mee na dhiisa? Mee qabe. Galata rabbii kana tatteenyee gatu jira. Ati gajjattee illee kamuu jirti. Aboo galata isaa galata maaliin galata galata bakka jedhee. Wajjin ati Mee qabe ajumma. Fooqii takka qabaachuu dhabuun ni gara. Ati fooqii takka dhabdee kan hin Aboo ati mata biraan ittiin oofin amma ati anja mana godhu jirta amma ati Jabaa miti qoy. biraa oofin jirta. Haa qabe dhiisi moodaa. Ooguu biraan nakaasu jirta. Qabe immoo. Wooma feetan fidaa bakka. Wooma feetan fidaa humna walumaan. Wooma feetan fidaa bakka. Akkana ta'ee amma bana akkana. Haa inni minna. Gara guddatu biraa rabbi. Haa inni minna. Bara saayinni kiyya makiinaan olii bobbaan jira makiinaan. Kamiila tokkoon bobbaane. Awoo na dhiisi hunda. Ay qabe. Na dhiisi. Alee maqaa hojii taa'ee jira. Maqaa qabu. Afaan kaaddu. Afaan hin taane isaanii afaan qabu. Waa afaanii dubbiin. Yeroo ammaa kana keessa YouTube kiyya ijaaba kee waa xiqqishoo qofaa fi ijaaba kee jira. Egaa Malee naa taatee jirti. Niin deema amma firraa karoorruutiin gagguudha. Har'a guutuu fuunee Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Meeqa mismaa feetu seeni feetu deemboo. Seen yaa waan ta'e. Deema qotaa. Ta'e. Eegaa baasee irra. Maalaas fuula deema. Maal taate yoo? Maal ta'uu barbaade? Maal kan qabdu waa? Wayna atummaan dubbina barbaadu jirti. Lakkee barbaaduu misira hundatti. Maal ni mana fi meejitu? Ni maal rabbii maal ni maal rabbii jetame maal naan galchi maal na galche qabu. Jechuun kan sira mul'atteera. Maal maal irraa maaltu irraa mul'ata? Maal na galche? Foon garaa si mul'atteera. Huccuu uffata na qofaa uffata? Ilkaan qabdu lakkee. Mirqaan ittiin jira wajjin maal maatii? Itti jirtaa? Maal godha? Damma gargar bilee fi dheeruu mati. Galata rabbii maaliin galche? Akkaan an keessa jiru laaltee nan galtu? Sirraa mul'atu gaa sun jibaa yoo hidda maal bee. Oo akkuma si godhee godhee. Inni maal itti Akkaan jiru godhata. Haa maaliif beena? Itti mudee mataa jira. Itti mudee sama kana ta'e. Mee yoo sii megaafadha. Isin dhibbane. Kan macca hojjeeta. Maal Akkuma kana qomataa. Aboo na dhagayati obboleessa. Ati immaa nama amma deemaa dhufee mi? Yeroo tana keessatti immaa yeroo tana keessatti saayinni kiyya jechuun saayinni kiyya makiinaa 3 4 haaree makiinaa 3 4 qaba. Makiinaa 3 4 bobbaasa jechuudha. Takka hin qabu ani. Takka hin qabu. Fayyaa utaa. Fayyaa na qofaa qabaatiin ni qabda. Inni ni qaba. Ni qaba. Fooqii lama ijaaree qaba. Fooqii lama gurguddoo ajaa'ibaa kana. Antana dhabuu jechuun maali? Ati Maali? qaama isa fakkaachuu barbaaddi. Eh? Isa fakkaachuu barbaaddi. An qabaachuun qaba waan namni qaba. Rabbi yaa nagaa. Maal naa kan akkana na godhe? Dura xiqqoo qabdu dura jaalata. Haadhii fatunuma. Xiqqoo qabdu dura jaalata. Hin galchumaa bakka haadhiiseef haadhii fatu. Ay, utuu isa maal godhu? Yeroo ammaa kana keessatti yeroo ammaa kana yeroo YouTube kiyyammaa hisaaba gahee jira. Chaanaalli isaa guddatee guddatee amma hisaaba hisaabuudha waa xiqqishoo malee qofaaf. Kaardii itti guutu hin jirtu. Ati duba kaardii miti yoo sirkii qabdi yoo. Sirk silaa dhabeerra wayi. Kaardii dhuma adda kaardii qabdi. Yookiis irra wayyaa'u. Yoo deemte godhadhaan. Yookiis irra wayyaa'u. Sirkii deemte godhadhaan. Silaa dhabeerra wayya. Silaa dhabeerra wayya. Ismaa. Sila. Ah, hin kadhata. Akkasumatti irra wayya silaa dhabe. Awa galata galche. Hin kadhata suna. Ayyee awa nagee hangalle gaa. Ah, Garaan na oowwe garaan na gubate. Egaa. Uff. Waa mudhiin na jette yaaboo. Waa mudhiin na jette. Maal? Yaaboo irra deddeebitanii na gaafachaa noolina akkaan keessa jiru ni beektan isinii hime. Isinirraa hanjamaan naa dhugaadha. Eekkanaa. Suutuma suutaan tolchaa rabbi. Suutuma suutaan tolchaa. Rabbiin bari namaan tolee soraa jee bari ati dhageenya. Maaliin dhagaa sataniin dhagayuu? Egaa. Maaliin dhagaa maaliin dhagaa? Inna ma'al usri yusraa jee bari rabbiin quraana keessatti. Eega rakkootii bal'inaa dhufa. As aboo wanni kanaa kun hundi aan amma eenyu sossobde yaada miina eenyu eenyu sobde yaa egaa laaltee jara takkaan keessa jiru egaa. Rabbi jaalaa bisa. Ani yeroo ammaa tana keessatti rabbi rabbi jettan yeroo tana keessa silkii xiyya kaardii dhoorkeetiif godheetu silkii xiyya kaardii dhoorkee jechuudha. Kaardii. Silkii xiyya kaardii dhorkee jechuun silkiin an egaa Kaardii. Isaan kaayee qorrofummaan amma ol daddarbu jiru tanaa'u. Hayi. Maa mee gartanii silkii. Garree nuti wallahi. Garree. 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 Dubbiin dubbii. Silkiin ammaa silkiin maa jirtu maal ta'u? Hin beekne. Isin mana qabiraa jira moo? Mega. Eeboo sitti harkaa qabdaa gurra. Harkaa qabda haalee gisee wanti ati. Gurbaan asii afaan yoo garan godhe. Hayi. Hin garra haali. Gurbaan guddaa. Haastaa himu. Hin garree. Gurbaan haastaa himu. Kutee jira. Meetanii isin obboleeyyan. Meetanii. Hin beekne. Saayiba keessa inni waan si Gurbaan haastaa himu. Saayiba keetii si jira ta'ee silkii akkan inni dabaladhaa gisee ni ijoollee keenye. Aboo obboleeyyan silkii dhabeenaalee wala yaaboo. Silkii dhabeenaalee wala. Lakkoofsi ta'e. Aboo duwwaa 9 jenne. Duwwaa 9. 60. 60. 25. 25. 25. 25. 25. 72. 72. 72 jettee. 76. 76. Haa rabbi si haa baasu gaa. Haa meeti bir. Haasee jira. Hello. Aboo obboleessa. Yaaboo eessa jirta? Yaaboo silkii xiyya takka si erga yaaboo. Silkii xiyya takka gartee yaaboo. Aboo yaaboo aboo galata wallaahi rabbii wooma na godhe hin qabu bar rabbiin kiyya waa hedduu naa ta'e. Waa takka wooma rabbiin kiyya na godhe hin qabu bar rabbiin kiyya waa hedduu naa ta'e uffatumaan hin deemuun nan garreessa hoo. Aboo obboleessa kiyya uffata bareedaa nan deemuun nan garreessa obboleessa. Wooma takka waan na godhe hin qabu bara nan jamaan godhu jira bara wooma na godhe hin qabu jira haaliin kiyya kun. Galata rabbi gisee Takka aboo bara wooma na godhe hin qabu bara alhamdulillahi bara na waa hedduu naa ta'e bara fayyaan qabaa bara. Fayyaa qabaachuu irraa akka sanuu bara godhachuu jira bara. Amma silkii xiyya si harka jirti yaaboo. Si harka jirti. Duuba yaaboo mee kamiin ta'a yaaboo walla yoo wiliitti deebi'e yoo wiliitti deebi'e na garta hanjamuma tanaan godhu. Hanjamuma kanaatuun godhu yaaboo yaaboo. Yaaboo si haa milkeessu yaaboo tasamii si haa buutu dadachii si haa buutu kaabaa kibbaa wali si biyya qarayyuuna uree sitti si uree si uree ulii wali uraa uree akkayyutti rabbi si haa. Eessa yaaboo duuba kamaa ta'u. Eessa jirta amma tana si dhufu? Mana caalaa. Niin beekee shaqata. Shaqata sanirra naa keessa. Ah yaaboo ati mee maaluma si yaada boo ati shanyii gaariidhaa bara ati wallaahi ah meechi naa kaayi mee jazaa si haa kafalu yaaboo si haa milkeessu. Nama gaarii harkattee qaba akkana siin jedhe. Haaya haaya yaa nama islaamaa yoo wiliitti deebi'e yoo wilii waan akkana bar rabbiin kiyya waa hedduu naa ta'e bara alhamdulillahi waa hedduu naa ta'e bara galata isaa waa galcheetuun fixu galcheetuun fixu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Haaya haaya taate galatoomi galatoomi. Haaya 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 beera gud. Alakki lakki beera gudii isin hin jenne beera gudii hin jenne beera gud. Akkana haaya galatoomi galatoomi haaya waa bara ati tuqaan taatu haa. Haaya haaya nagatti haa nagatti haa haa. Hoodoo cufadhu. Yaa Rabbi alhamdulillah rabbil alamin yaa Rabbi. Mul'isee. Yaa Rabbi alhamdulillah. Mee maalumaa ta'u yaa obboleeyyan boo onnummaan isin baanta yaa obboleeyyan kiyya dubbii. Galata rabbii bir gisee gisee bakka siin Amma kan wayii waachuu deebisan. Yaa boo dubbii duwwaa wayin akkana see yaa obboleessa waa dubbiin fagoo hin jirtu. Fagoo hin Yaa boo yaa boo isinummaa nu dhiifama naa godha. Dhiifama dhiifama dhiifama. Dhiifama naa godha. Dhiifama, dhiifama. Aboo qamalee ta'e bara waan. Ati rabbi si haa qajeelchu. Aamin aamin aamin. Rabbummaa nu dhiifama rabbi naa ta'e. Yaa boo rabbi dhiifama naa godhu. Aamin, Silkii sangaa amma keetiin. Ni barbaachisa. Amma yoon amma deemee dhaqee silkii sana yoon amma fudhe malee hin argu. Amma shaqaxa san dhaqee Amma jala deemee. ammumaan tanaan dhaqee fudha. Alla magangaa galatoomaa isinillee Ayyee. Jileen isin dura dhaabbachuuf Ayyee. ammallee dhiifamaan isin gaafadha. Ayyee. Dhiifama dhiifama. Ayyee. Nagayaan naa tura. Ayyee. Wanni isin. Egaa dhugaan galata rabbii wallaalamee anaaf inni wallaaloo yoon qoricha isaan qonneef. Bos wanti wanti harka. Eh? Waa dafur hanif. Amantii kana namni qabate ni milkaa'a. Aboo salaam alaikum. Aboo gurbaan tokko silkii si bira kaa'e. Silkii gidduu tokko iskiriina. Waa takka hin qabu waan irraa fuudhe. Maallaqa illee harkaan qabu waa kanumaan si kennee jira. Waan silkii tana gahaatu hin jirre beekta. Isiin na bira jirtudha. Gatii guddaa qabdi. Nagayetti bakka. Gaafaan dhufe naaf deebitanii. Jabeessi haa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyyaa kabajamoo fi jaalatamoo kanneen viidiyoo tana daawwachuu jirtan, viidiyoo tana gaa waa hedduudha irraa hubattanii. Kasiir nama hedduutitu jira, nama galata Khaaliqaa dagatee jechuu, nama alhamdulillaahi rabbil aalamiin jechuu tana dagatee, rabbuma kanattuu xarraq jee jechuu, koostar xarraq jee, rabbuma kanattuu xarraq jee. Haaliini xiqqoo gartee isa waan takka takka gartee waan takka takka tan dhabee jecha Haaliqa kana fi mufachiisee jechuudha. Saniin Rabbiin yogguunii fi fidee balaa guddoo irra jiisee if yaadatee ammaan tana dammaqaa. Kanaaf inshallah waan akkanaa tanaatiitu jira. Nabiin keenyalleen salawaatullahi wasalaamu alayhi, izaa nazara ahadukum, tokkoon keessan gara nama isaa olii izaaniif ilaalu sirrii miti, gara nama isaa gadii haa laaluu jaan. Akkana gaa haala waan amma dalayna kanarraa, viidiyoo tanarraa waa hedduu hubattan jeetiin yaada. Kanarratti dhaamsini nan qabu, inshallah yaada qabdan bakka golommatte, bakka sirreessuu nurraa barbaachisu tan nuu dhaamuu barbaaddan, dhaamsa nuu dhaamuu barbaaddan, bakka tana sila akkana gootanii tan jettan koommentii jala yaada nuu barreessa. Chaanaalli kun chaanaala keessanii sabiskiraayibii fi laayikii sheer ni beeytanii godhaa, akka maamiloota keessan bira nama hunda bira geessutti share godha, laayikis itti roobsaa, akkasuma sabiskiraayibis godha. Insha Allahu taala waa hedduu argachuudhaaf jiraattanii. Obboleeyyan kiyya, gaawwanniniin isinin jiru tanuma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti, chaanaala kana maqaan isaa Abdurrahmaan Mojo. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.